Dalage malee, hujii san nama hojjete malee, abbaan fedhe ka isinitti dorgomuu hin dandeenye isin barsiisuu jeen. Ee yaa ergama Rabbii, tanuma barbaannaamii jedheen. Qaala tusabbixuuna Allaaha dubura kulli salaatin 33. Hogga salaata irraa baatan subhaanallah jettan hogga 33. Alhamdulillah jettan hogga 33. Allaahu akbar jettan hogga 33. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir tanaan 100 guuttanii, abbaan fedhe warra isin dura dabres hogga tana gootan ni dhaqqabdan, warri birootis isin dhaqqabuu hin danda'u warra tana dalage malee jeen. Dorgommiin sahaabaa maal keessatti? Kheyrii keessatti. Dorgommiin isaanii sani. Hogga nabi waa gaafatan, kamtu irra jaalatama gama Rabbii? Hujii tamii gama Rabbii jaalatama wayta ja'an, hujii san tahanii argamuudhaafi qabsoon isaanii akkasi duuba. Jennaan nabi aleyhi salaatu wassalaam hoggaa isaan gaafii tana gaafatan, ahabbu nnaasi ila Allaahi anfa'uhum linnaasi. Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama nama fayyadu je'een nabi aleyhi salaatu wassalaam. Warra bu'aa namaa buusu je'een. Shuuf laala laalaa mee hedduu jira namni duniyarraa. Deebisaa nabii kana qajeeloo ilaali sallallahu alaihi wasallam. Wa ahabbul a'maali ila Allaahi. Hujirraa ta gama Rabbii keenyaa akkaan jaalatamtu suruurun tudkhiluhu alaa qalbi muslimin. Gammachuu ati qalbii nama muslimaa tokkorra seensiftu. Hujirraa santu gama Rabbii irra jaalatama jedhe. Gabricha Rabbii tokko gammachiisuu jechuudha. Maali gammachuu akkam? Hujii nama gammachiiftu irra dalaydee gammachuu qalbii isaa keessatti gammachiifte. Jechoota nama gammachiisu isaa yaanni itti jiru, isaa hiraar itti jiru, jechoota nama gammachiisuun qalbii isaa gammachuu itti buufte. Isaa rifate bira dhaabbatee gammachiifte. Isaa yaanni itti jiru yaada irraa furte. Suruurun tudkhiluhu alaa muslimin. Gammachuu ati nama muslimaa tokkorra seensifte. Ow takshifu anhu kurbatan. Yooawuu rakkoo takka ta ati nama muslimarraa furtu. Rakkoo isa qabatte nam tokkoo bar gaa amma kun ummata hedduu yoo ta'e dhiisiihu tokkichaa bar tokkorratti tokko nama tokko ka rakkate, rakkoo maatii, rakkoo jiruuf jireenyaa, rakkoo hawaasummaa, wama ta'e haa ta'u, waan gabrichi kun rakkate rakkoo tanarraa furte irra caalatamaan hujii Rabbi biratti kana. Ow taqdii anhu deynan, yooawuu mogoota isa rakkise, deynii akka malee mogoota isa rakkise irraa kafalte, hafuura baafachiifte. Ow taxrudu anhu juu'an, yooawuu beela irraa ariite, isaa beelti rakkifte beela irraa baafte, nyaachifte beela irraa baafte. Laala waan gammachuu nama qabu, gammachuu qalbii nama muslima irra naquu, cinqii takka ta inni cinqame isarraa furuu, mogoota isa yaachise tokko isarraa kafaluu, beela harkaa isa qabdu isa nama tokko akka nama tokkotti beela harkaa isa qabdu beela irraa baasuu. Man ax'ama musliman, namni nama muslimaa tokko nyaachise beelarratti, Rabbiin midhaan jannataa isa nyaachisa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni nama daare tokko uwwise, Rabbi hariira jannataa isa uwwisa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkana dubbiin wal qabattuudha duuba. Beela irraa ariite. Kanaatu irra caalaa hujiitii, irra jaalatamtuun hujii Rabbi biratti tana laala. Amma tola oolinsa jechuu kun beela namarraa baasuun, rakkoo tokko rakkoo irraa baasuun, nama rakkate, nama mogoonni isa qabate irraa baasuun tola oolinsa jechuu amma hujiin tun. Hujiin tun hujii tola oolinsaati. Walaan amshiya ma'a akhii ma'a akhin fi haajatin, haajaa nama muslimaa takka furuudhaaf tattaaffii godhuu, haajaa nama muslimaa takka, haajaa obboleessa kiyyaa takkaaf obboleessa kiyya tokko wajji deemuun gama kiyyatti irra jaalatama baatii takka masgiida kana keessatti i'tikaafa taa'urra jee nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Masgida Madiinaa baana jedhan. Masgiida kiyya ka Madiinaa kana keessa, ka masgida irraa gad hin baane, baatii takka guutuu ibaadaa godhuudhaaf, i'tikaafa jechuun masgiida keessa taa'uudha niyyaa ibaadatiin jedhaniini. Kanin gad bahee hujii takkatti hin makamne, kanin waan tokko waan duniyaa jedhanitti gad hin baane, Baatii takka jilba kiyya maree ibaadaadhaaf masgiida kana keessa taa'urra haajaa nama muslimaa takka wajji deemee haajaa san isaa baasuudhatu irra na biratti jaalatama, sanin sawaabattillee irra hisaabbadha. I'tikaafni, sunnaan, qaraatiin, jeekkarri sawaabni abbaa qofa, abbuma jeekkare qofaaf. Tola oolinsi immoo namticha sanirraa rakkoo furtee atilleen sawaaba itti arkatta jechuudha obboleessa islaamaa. Wanni kuni haalaa fi amala keenya ta'uu qaba. Wanni kuni hawaasa keenya ta'uu, hawaasummaa keenya ta'uu qaba. Wanni kuni afooshummaa teenya keessa jiraachuu qaba. Wanni kuni oollummaa keenya keessa, wanni kun saahibummaa keenya keessa. Tola walitti ooluu qaba saahibni kun. Wal gargaaruu qaba duuba. Sawaaba gurguddaa akkanaa kana Rabbi irraa arkata duuba. Wal ajru fi naf'il muslimiina aziim. Muslima fayyaduun hedduu guddaadha. Faqad jaa'a fi sahihi Muslimin anna Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama qaal, Man kaana fi haajati akhiihi kaana Allaahu fi haajatihi. Akkana jedhe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Namni dhimma obboleeysa isaa tokko keeysatti tahe, dhimma obboleeysa fii saniif ta ufirraa heewasame. Namni dhimma obboleeysa ufii keeysatti tahe, kaana Allaahu fii haajatihi, Rabbiin dhimma isaa keeysatti isaa jiraaya. Abadan tan tee sirraa hin irranne. Ati zaahira kana tan tee dhaabdeet ta obboleeysa keetitti heewasamte. Teetirraa sanif biizii taate. Tee sun hin hafnee beekhi. Tee san Rabbi itti sii jira. Ati Rabbii si gargaaraa jira. Akkas je'an Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Inna Allah waman farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu bihaa kurbatan min kurabi yawmil qiyaamah. Namni rakkoo takka cinqii takka obboleessa firraa fure sababaa rakkoo takkittii inni isarraa furee saniini Rabbiin cinqii guyyaa aakhiraadha isarraa fura ja'a Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Huusiba rajulun mimman kaana qablakum jedhe Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Warra amma dura dabre keessaa namtichi tokko waan ganaa tahuu taa'u Rabbi nu garsiise, fuula Rabbii dhihaatee qoratame jedhe duuba. Wayta qoratame kheyrii takkallee dhaban jedhan galmee isaa keessaa duuba. Kana malaaykaan mee galmee isaa Rabbi subhaanallah ni beeka oduma beekuu yaa malaaykaa mee galmee nama kanaa garuma galchaa waa barbaadaaf jedhaniin duuba. Galmee tana as qabanii achi qabanii maal argan? Galmee tana keessatti wanni argan namtichi kuni nama qabeenya qabutu. Hujii qaba, ni bita, ni gurgura, ni liqeeysa, hawaasa wajji dalaga. Hoggaa midhaan kana namaa waa namaa liqeeyse takkaa'uu afataan namaa gurgure, xabi'aan nama waa qabuu akkasuma ree, takkaa ni liqeeysa, takkaa afataan gurguraafi, takkaa ni kennaaf duuba. Horii amma afataan kenne kana liqeeyse kana yoow afataan gurgure kana gizee galfatu qaba. Yeroo namni waa arkatu, yeroo oomisha namni waa arkatu san galfata. Hojjattoota isaa bitaa fi mirga bobbaasee namuu galmee qabatee nama kanarra deemee horii san irraa sassaaba. Maal ja'an namtichi kun hoggaa hojjattoonni isa biraa bahu? Nama maallaqa qabu ka horiin isaan bilchaatin baaylama qabaaf. Ni qaba qabeenya hin bilchaanneef, hin qophooyneef, baaylama kennaaf, nama hin hudhinaa, nama hin rakkisinaa. Nama immoo humaa hin qabne, dhugaa Rabbi saniin hin qabne irraa haqaa, dhiifama godhaaf, irraa sarrazaa akka jedhan san, mogoota san irraa kaasaa. Akkana je'ee bobbaasa duuba. Tana arganiif duuba. Nama harkaa hin qabne dhiifama godhaa jechuu tana galmee isaa keessatti argan duuba. Kana Rabbiin akkana jedhan malaaykaan, tan agarre yaa Rabbii keenya jedhaniin. Tajaawazuu anhu, galmee isaa dabarsaaf gama kheyriidhaa. Nahnu owlaa bidhaalika minhu. Nuutu irra haqa isarra waan san dalagutti je'e Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Tola dhiifama namaa godhutti anaatu irra haqa, anarraa irra fakkaatti. Humna isaatiin nama waan qabneef irra dabre, Anarraa irra fakkaatti dhiifama namaa godhuun. Dabarsaa galmee namticha kanaat waan takkittii saniin namtichi fuula Rabbitti galmeen isaa dabarte duuba. Kheyrii hin tuffatinaa. Kheyrii hin tuffatinaa. Keessaawuu waan namatti tola oolan. Kheyrii namatti tola oolan keessaawuu harkatti maradhaa duuba. Namni cinqii takka muslimarraa fure Kunoo laal, cinqii guyyaa aakhiraa Rabbi isarraa fura jechuun tana kunoo. Namticha rakkataa waan kafalu hin qabne saniif. Dhiifama godhe. Maal argate Rabbi biraa? Cinqii aakhiraadhaa Rabbiin isarraa fure jechuudha duuba. Zaada Ibnu Abi Dunyaa bisnadin hasanin waman mashaa ma'a madluumin Nami nama miidhamaa tokko wajji deeme hattaa yuthbita lahu haqqahu haqa isaa san hamma isaa sabachiisutti wajji deeme thabbata Allaahu qadameyhi ala siraaxi yawma tadhillu al-aqdaam Nami nama miidhamaa tokko wajji deeme hanga haqa isaa san isaa raggaasisutti. Eenyu qabata amma kun? Warra akka abukaattoo, xabaqaa adda addaa, manguddoota, warra gartee hawaasa bira dhagayamiinsa qabu, ka rakkoo namaa furuu danda'u, ka manguddummaa namaa seenuu danda'u, tokkaa'uu nama miidhame bira dhaabbachuu warra danda'u. Warri kun hundi as keessaa qooda qaba. Guyyuu xabaqaa yoggaa abukaattoo taate maallaquma qofa hisaabin Rakkataa tokko bira dhaabbattee abbaa haqaa. Wanni bakka kanatti uf eeggannaa barbaachisu, waaheen warri xabaqaa tahee dhaabbatu, warri abokaattoo tahee dhaabbatu, wanni inni laaluu isa barbaachisu, waayeen keeziin inni dhaabbatuuf tun hangam takka dhugaa qofa duuba. Maallaqa qofa laaluudhaa miti. Cubbuudhaan keezii cubbuutiin maallaqumaa jecha fedhu namtichi injifatus, fedhu injifatuu baatus an waanuman arkadha, wahuman butadha jechuudhaan. Keezii cubbuudhaa fudhatee akka abukaattoon tokko hin dhaabbanne. Haga dandahametti keeziin namtichi deemuuf sun abbaa haqaa ta'uu isaa hoggaa laale, namticha san wajjiin dhaabbatee haqa namticha sanii isaa sabachiisee, haqa namticha sanii san isaa murteessisee biraa gale, guyyaa miilli namaa siraaxirraa hollatu san Rabbiin miila isaa siraaxirra gad dhaaba ja'a Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Laal miizaana kana obboleessa Islaamaa, laal yaa manguddoo Islaamaa, waa hedduutti fayyadachuu dandeessa. Waa heddurraa bu'aa buufachuu dandeessa. Waa hedduudhaan maaltu namatti hafe namni miilli isaa siraaxirra sabate, nagayaan siraaxirra darbe maal barbaada, maaltu itti hafe duuba. Warri amma dura dabre hedduu waan kana irratti hulaa kheyrii tana irratti tattaaffii godhaa turan duuba. Tola oolinsa kana duuba. Namallee itti hin amanan ufiif itti aananii dalagan duuba. Zeynul Aabidiin binu Alii nama jabaa ture ilma Aliyyi ibnu Abi Xaalibiitu akaakoo tayaafi. Zeynal Aabidiin binu Ali binu Huseen binu Aliyyi ilma Aliyyii Huseen Aliyyiiti duuba. Hortee Aliyyi ibn Abi Xaalib darajaa akaakoo lammaffaati isaaf. Nama hedduu ulfina qabu sahaabota keessatti, ummata keessatti, taabiyyoota keessatti kabajaa guddoo qaba. Nama beekamaadha. Halkan ficaa ba'atee ganda keessa deemee miskiina oollaa jiruuf raashina baasa gizee hunda duuba. Jarri raashinuma ufii taa'ee eeggatuu malee namtichi kun eenyu, ka nuu fidu kun eenyullee hin beekan duuba. Falammaa maata hogguma inni du'e raashinni sun dhaabbate. Raashinni sun dhaabbannaan sa edaa namtichi tola oolu jiru sun, ka nu masruufu jiru sun, ka nu qallabaa jiru sun edaanuu isa jechuu miskiinni sun beeke jedhan duuba. Shuuf hujiin tola ooltu namni si beekuun dirqamaa mi. Waraqaa ragaa community irraa itti barbaadufii mi. Faaruu community biraa itti barbaadufii mi. Sadarkaa yooauu aangoo itti barbaadufii mi. Rabbi biraa aangoo barbaaduuf tola oolta ati duuba. Saniif tola oolta. Eega inni du'eeyi sa edaa ka nu masruufaa jiru sun isaa jechuu beekanii jedhan. Kaana Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa akkana jedhe Ibnu Teeymiyaa rahimahullah kaana yas'aa sa'yan shadiidan liqadaa'i hawaa'iji nnaas. Ulamaa'iin Islaamaa akkana turan. Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaan tattaaffiidha godha haajaa ummataa baasuudhaaf jecha halkanii guyyaa carraaqa jedhan. Ulamaa'onni akkana turan ilaa guyyaa keenya kana kaarratti duuba. Rakkoo ummataa nama wali araarsuus tahe, barsiisuus tahe, haajaa ummataatin dhaabbatan. Ibnu Baaz rahimahullaahu jedhan, soomana sunnaa gaafa garii fura jedhan. Maaliif furtan sheekha hoggaa jedhanii darasoonni gaafatan, bar haajaan namarra haajaa namarraahi na dadhabsiise. Akkan haajaa nama laal soomana sunnaa mataa ufiiti soomanan irra haajaa ummataat irra dursan jechuudha. Isinis namni waa beeytan. Namni Rabbiin dhagayamiinsa hawaasa keessatti isinii godhe, waan Rabbi darajaa Rabbi isinii godhe namatti hin bakhiilominaa, darajaa Rabbi isinii kenne irraa zakaa baasaa, manguddoonni zakaa Rabbi sii kenne irraa baasi, namni waa beeytu. Ka hawaasa keessatti dhagayamiinsa qabdu, waan Rabbi sii kenne sanirraa zakaa baasi. Zakaan siidhaa tola ooluu, ka rakkateen rakkoo baasuu, ka wal loleen walitti araarsuu, ka fuudha fedheen fuusisuu, haajaa hawaasatiin wal'aanuudhafi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa tana namatti kenna duuba. Waa'een tola ooluudhaa, gabroottan Rabbii fayyaduudhaa, hamma feete yoo xiqqaattellee darajaan sii akka guddoo taate agarre duuba. Hattaa seeqinsaa fi fuula ifarraa kaafnee ilaa darajaa ol aantutti hammam takka Rabbii keenya biratti jaalatamtuu akka taate laalaa turre duuba. Ammoo namni darajaa isaa san waan kana hunda dadhabe yoo jiraate, haala bareedaa kana, haala tola oolinsaa kana nam tokko yoo ka dadhabatu taate, maaltu isarra jira? Hamtuu isaatii fi sharrii isaa namarraa qabachuu jedhaniini. Hamtuu ufi namarraa qabatuu qofa duuba. Sahaabiin tokko Nabi Muhammadit dhufee sallallahu aleyhi wa sallam, Abii Dharri, hedduu Nabi gaafata. Sahaabiin kun, Sa'altu Rasuulallaah sallallahu aleyhi wa sallam faqultu dullanii alaa amalin idhaa amila bihil abdu dakhala aljanna. Shuuf laalaa gaafii isaanii ilaalaa. Mee na qaceelchi yaa Ergamaa Rabbii, hujii takka hoggaan isii hojjadhe, gabrichi tokko ka'ee hujii san hojjate ta jannata Rabbii ittiin galu, mee waan san nuu himi yaa Ergamaa Rabbii je'aniini. Rabbitti amanaa je'een, yu'minu billaahi, iimaanni ree bu'ura waa hundaati. Rabbitti amanuu qaba namni kuni je'eeni. Wayta kana qaala faqultu yaa Rasuulallaah inna ma'al iimaani amalan, iimaana jettu kana wajji hujiin ni jirti. Eegaa Rabbi dhugo'oomsuu, waan inni buuse dhugo'oomsuu qofatti gabaabbanna moo hujiin wajji jirti? Qaala yardakhu mimmaa razaqahu Allaah, ni balaysa, ni facaasa waan Rabbi isaa qooderraahi gara gabroottan Rabbii balaysaaya. Al aktharuuna humul aqalluuna yawmal qiyaama. Namni ar'a harka bal'aa, namni ar'a harkaa waa qabu, namni ar'a harki isaa jiidhaa guyyaa qiyaamaa isaatu harka qal'eeyyii tayaaya. Isaatu guyyaa qiyaamaa faallaadha dubbiin. Illaa man qaala, nama akkana je'e malee horii isaatiin haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa je'e Nabi sallallaahu aleyhi wa sallam. Nama waan Rabbi isaa kenne san hanga dandeeytii isaa akkana je'e malee warri ar'a harka harkaa waa qabu boru harka qal'eeyyii taya je'e Nabi aleyhi salaatu wa salaam. Waan Rabbi isaa kenne irraayi rizqii facaasaa je'een. Yaa Ergamaa Rabbii! Yoo nama waa hin qabne tahe hoo namtichi kun nama waa hin qabne yoo tahe hoo? Qaala yaquulu ma'ruufan bilisaanihi, arrabuma isaatiin waan gaarii haa dubbatu. Gaarii haa barsiisu, gaarii kheyrii haa dubbatu, waan Rabbiin jaalatu haa dubbatu. Arraba isaatinii je'een. Yaa Ergamaa Rabbii! Wa in kaana ayiyyan laa yublighu anhu lisaanuhu, yoo nama arraba hidhaa ka arrabaan dubbachuu hin dandeenye tahe hoo? Sahaabiin kun ka ajaa'ibaati. Jaluma qora. Yoonif namtichi kun nama arrabaanuu hin dubbanne taate hoo akkam godha? Qaala fayu'iinu maghluuban, nama injifatame tokko, ka haqa isarratti injifatame san gargaara. Nama injifate tokko, nama injifatame ka jiruun isa injifatte. Jiruunis nama injifattii beeki. Nama jiruu isaa keessa fashalee injifatame. Hawaasummaa isaa keessatti fashale. Maatii keessatti fashalee injifatamaa ta'e. Nama san gargaaraa je'eeni. Yogga kana Nabi alayhi salaatu wassalaam maal jedhe namtichi? Wa in kaana da'iifan laa qudrata lahu. Yoo namtichi kun nama dandeettii hin qabne, ka nama gargaaruun tan dandeenye tahe hoo akkam? Qaala falyasna' li akhraqa. Nama waan dalagu bareechuu hin beeyne haa gargaaru. Nama gowwaa waa dalaguu hin beeyne, hujii bareechuu hin beeyne, waan wamma fedhe haa ta'u hujiin sun, waan san haa gargaaruuyi je'eeni. Yoo ufumaafuu gowwaa tahe hoo? Namtichi ka ajaa'ibaati. Yoo namtichi ufumaafuu gowwaa tahee tajaajila akkanaa kan kennine taate hoo? Nabiin faltafata ilayya, Nabiin gama kiyya mil'atee na laalee, wa qaala maa turiidu an tada'a fii saaxibika shay'an minal khayr. Saboo ati obboleessa kee kana kheeyruma takkaahuu qooda tokkollee dhiisuuf hin feetuhii? Tana yoo hin dandeenye hoo? Tana yoo hin duuba akkam godhuu deemta? Akkas taatu gaa falyada'i nnaasa min adhaah, hamtuma isaa haa namarraa qabatu je'e. Shuuf laal. Sadaqatun je'e bar. Wa kafful adhaa sadaqaa beeka, sadaqatun minka alaa nafsik takuffu sharraka anin naasi je'eeni riwaayaa gariitti. Sharrii teen namarraa qabatta, sanumaan sii sadaqaadha je'een duuba. Fayyaduu dadhabde hin cinqin duuba. Obboleessa kee yoo faarsuu dadhabde hin arrabsin. Yoo waa godhuuf dadhabde isa waan godhin. Yoo ol fuudhuu dadhabde gad hin buusin. Laal. Akkana akkana nu ajaje duuba. Kana gaa hamtuu isaa haa namarraa qabatuu, sanumaatu isaaf sadaqaadha. Faqultu yaa Rasuulallah, inna haadhihi kalimatu teysiirin. Sa yaa ergamaa Rabbii, numarratti laaffisuuf jetti moo waan dila kana? Ree hunoo kheyriin dilli kun gabroottanuma Rabbirra laaffisuudhaaf, mu'mintoonarratti laaffisuudhafi moo akkami? Faqaala walladhii nafsii biyadihi, Rabbii lubbuun harka kiyya harka isaa jirtuttin sii kakadha, maa min abdin, gabrichi waan taane, ya'malu bikhaslatin minhaa, waan amma an sii lakkaawe kanarraa gosa takka ka dalage, yuriidu bihaa maa cindallaahi, sawaaba Rabbi bira jiru barbaaduudhaaf dhuguma saniin niyyaa isaa qulqulleessee ka dalage, illaa akhadhat biyadihi yawmal qiyaama, hujiin sun harka isaa qabdee guyyaa qiyaamaa jannata isa seensiftu malee hin taane jee nabi sallallahu aleyhi wasallam. Subhaanallah. Gosa takka dalage, waan amma haasoyne kana hunda keessaa takka dalage. Tola oolinsa, hujii tola oolinsaa kanarraa takka dalage. Laala sharxiin tan, sharxii takkii tana qofa qajeeloon naa laa ilaal. Yuriidu bihaa maa cindallahi. Waanuma Rabbi bira jiru itti barbaaduu dalage. Waan tokko, waan faaruu, kabajaa, ulfina, ragaa, community keessatti laa kanaami. Rabbi bira waan jiru itti barbaaduuf dalage, hujiin sun guyyaa qiyaamaa harka isa qabdee hanga inni jannata seenutti jalaan haftu ja'a nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan islaamaa, hujiin tola oolinaa waan akkanaa guddaa kana keessa uf keessaa qabdi duuba. Riwaayaa garii keessatti hadiisan reefu kana boodan hujii babbareedu tana sahaabiidhaaf eega himee, qaala qultu yaa rasuulallah, ara'eyta in da'uftu an ba'dil amal, yaa ergamaa Rabbii, hujiilee amma ati nuu himte tana yoonin dhaabbachuun dadhabe hoo karaa kamiinin kheyrirraa qooda fudhachuu dandaha je'een namtichi kun, sahaabiin kun. Maal je'e nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam? Takuffu sharraka anin naasi fa innahaa sadaqatun minka alaa nafsik. Hamtuu teen namarraa qabatta, isiin sadaqaa sirraa taate lubbuu teetirratti je'en nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Waan hedduu kana laallee, obboleeyyan islaamaa, bakka jirtan hundaawu, bakka jirru hundaawu, akka oollatti, akka maatitti, akka firatti, akka hawaasatti hujii tola ooltummaadhaa amala haa godhannu. Duula hujii tola ooltummaa jedhamee amma biyyi teenya keessatti duula guddaa kanaatu deemaa jira. Biqiltuu dhaaburraa kaasee hujii tola ooltummaa dhaadheessaa jiran. Namni Rabbitti hin amanilleen hujii tola ooltummaa dhaadheessaa jira. Saniin dalagaa jira. Biyyi kun irra baay'inaan hujii tola ooltummaa itti jiraattu, biyyummaan abbaa fedheetu warra tola oolu, warra hawaasa gargaaru, ka dhukkubsataa gargaaru, ka beelawaa gargaaru, ka nama rakkoon musiiban itti buute, balaan qilleensaa, balaan bubbee guyyaa keessaa isa mudatte warri gargaaru, warra mootummarra baasin inni baasu mootummaa gadi hin ta'in warri tola oolu karaa adda addaatiin namuu karaatti amaneen hujii tola ooltummaa waan isin ajaa'ibsu namuu irra wal sharraka. Amantiin hundi duuba. Amantiin qabdu isiin duuba. Hujiin tola ooltummaa amantiin qabdu duuba. Wannummaan dalagamtu sun waan sharriin tahin, waan miidhaa namaa, waan haqa namaa, waan Rabbiin jibbu hin tahin qofa duuba. Hammas qofa, hujii tola ooltummaa abbaa fedhe wajjiin dalaguu dandeenya. Namuu ree amantii fedhee fi ilaalcha fedhe ka qabu hujii tola ooltumma irratti namni garaagarummaa hin qabu duuba. Waan Rabbiin nu dhoorke qofti keessa jira. Hammanuma laalla nuti. Waldaya kana keessa wanni Rabbiin dalaguu nu dhoorke jiraa? Wanni Rabbiin haraam godhee maal maaltu jira? Hammas qofa wanni ifirraa laallu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa, hulaa bareedduu tana, baaba bareedaa kana, baaba tola ooltummaa kana haala amala keenya taasifnee hogga san tola ooluun kuni qalbii namaati bareechiti, walitti tolchiti duuba. Namni harkaa waa qabu nama waa hin qabnetti hoggaa tola oole, namni waa beeku kan beeyne hoggaa gargaare, maaltu dhufa? Wal jaalalaa dhufa. Oollummaa bareeda. Maatummaa bareeda. Hawaasummaa bareeda. Jibbannaa fi hisdii garaa keessaa walii qabaachuu dhabama. Hogga tola ooluun kun argame miskiinni qalbii bareedaa dhufa namticha waa qabu kanarratti. Hisdii itti hin yaadu, hamtuu itti hin yaadu. Namticha Rabbii beekkomsaan nama ganda keessaa darajaatti godhe kana namni isa kabajaa dhufa. Lakkuma inni hawaasa gad dhiyaatee rakkoo hawaasaa furmaata godhuun hawaasa biraa kabajaa arkata. Wal jibbannaa ka'a. Hisdii walii yaaduutu dhaabbata. Hogga san nageenyi hawaasa tokkoo argama. Inshaa Allaahu ta'aalaa haala kana amala keenya goonee tattaaffii akka goonuun ruuhii tiyyaa fi isinilleef dhaama. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Nuura qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani bar karaa sirrii ganne silaa dukkaana keessa dhaabaane nuura qalbii irraa.